Kanaadaa jirtu, yeroo agarsiisin Kanaadaa jirtu, homoo fi biyya baqaa keessa jiru, homoo Itoophiyaa keessa jiru itti rarra. Achi bahee ka'eetiin hin jiraa miti, afaan faranjiin jettu sana nama hin jedhuuti. Sanuma jechuun jechuu gaafa achi baheetiin jedha. Malee si jaalateetiin mee dhugaman osoo jaalala taateeti, mee biyya keessaa haadha ijoollee shanii haa fuudhu. Mee biyya keessaa intala waggaa 40, waggaa 30 haa fuudhu. Mee erga jaalala taate. Hin jirtu bara. Hin jirtu. Gogaa kanatti haasaa, kun gogaan hin jedheetumaan gogama kana haa ta'uma sitti haasa. Homati Suudi Arabiyaa jirtuuf, homati Kuweetiif Qatar jirtuuf jechuudha. Jaalala biizinasaa jedhamti sun jechuudha. Anuma akka kiyyatti, akka yaada wallaalummaa kiyyatti, jaalala biizinasaa yookaan ammoo jaalala mallaqaa jedhamti. Mee ati mallaqa ittiin erginii dhaabii afaanuma gogaatti haasa'i. Waan takka hin godhiniif, waa takka hin ta'iniif, afaanuma gogaatti haasa'i zim jedhiiti. Wanta takka ittiin ergin, ji'uma 3, ji'uma 4 zim jedhi itti haasa'i. Wallaahi achi buutee ta'a. Achi buutee. Aarullee, dogongorullee, balleessullee obsiifiituma ittuma haasa'i jedhaniiti. Mee Ameerikaa irra taa'ee akkasitti itti haasa'i. Ji'a takka keessatti yookaan ammoo ji'a bulii 15 keessatti adda baafachuu dandeessan dhiira. Adda baafachuu dandeessan karaa salphaatiin. Maaliin jedheen, maal barbaaddan jedheen. Jennaan abboo biyya kana keessatti ni qonnaa jedhe. Ni qonna, ni horsiifna, ni daldalla. Homa takka nurraa achi deemuu didde. Mee yooma fuuneellee garaa isiitiin nurraa achi deemte barbaannaa. Yooma fuuneellee karaa isiitiin nurraa achi deemte barbaannaa jedhe. Kana jechuun malee jaalala mallaqaa sirraa fedha jechuudha. Argitee? Amma asii dhatte faatan tiyya akkana godhataa. Akkana godhataa dhatte. Uffata madaamii uffattee kaate, uffata ofii uffattee kaate sun Allahu alami suuraa tokkicha asii itti argiti, asii immoo akkana godhataatti dhatte. Abbaan kee balbala hagas qaba mana. Abbaan kee maaliyyuu hagasii qaba. Abbaan kee hektaara hagasii qotata. Abbaan kiyya qotiyyoota hagasii qaba. Abbaan kiyya maaliyyuu hagasii qaba. Ana immoo hagas qaba. Mana Shaashamannee irraa qaba. Mana Adaamaa irraa qaba. Mana Baalee Roobee irraa qaba. Baankii keessa birrii hagas qaba. Hai gaafan jala galee qabi jedhaan. Gaafan jala galee wal dhokkisiisan. Gaafa kaan akkuma goote goote itti jira kaa oo'aadha bara, tukkus tukkus fiqir waan jedhamu san jechuudha. Tukkus fiqir. Tukkus fiqir waan jedhamu san asiin hiddi mindaa ji'a takka yookaan mindaa ji'a 2 ergitiif. Surreedhaan ni jijjiirata. Surreen ni jijjiirata. Walumaa gala birrii 30,000, 40 ni ergitiif, surreen ni jijjiirata. Silkii takka yoo qabaate ni bitataan. Gaafa kaan achii ka'a. Ammallee inni matamatti hohooqata. Gidematti himata. Maaluma jedha. Maaluma jedha. Ammallee ji'a takka teettee yookaan ji'a 2 teettee ammallee birrii 30,000 yookaan 40,000 ergitiif. 30,000 yookaan 40,000 ergitiif. Ammallee gaaf kaan ka'a. Waa kaaffee wayii bana yookaan waa mana buskuutiidha wayii, shamarran dhufteetiin waa hin jiraa miti, kooteksii homaa amma bitattu kanan bana. Homa xiqqoo wayii namumaan walitti fuudhanii. Gaafa kaan achuma dhufti, teessuma kaattee isa bira teettee achumaan maastikaa takka fuuti. Ammallee maastikama takka fuuti. Karammeellaa fuuti. Gaaf kaan suuqiin sun kisaaraa. Kisaaraa suuqiin. Achii ammas galagalan. Ammallee birrii ma ergiti. Idimee likkii isii usuma birrii ergitu jiraatte. Idimee likkii isii. Kanaaf shamarran teenna walumaa galatti wallaahi an du'aa'ii isinii godha. Du'aa'ii isinii godha. Anis walumaan isinumaa waliin aamin jedha du'aa'ii tana garuu. Rabbiin dhiira isin horattanii miti dhiira isin horattanii miti dhiira isin horatu Rabbi isinitti haa qabu. Dhiira eenyummaa keessan laalee. Dhiira qarshii keessan laalee dhufuu miti, dhiira eenyummaa keessan laalee dhufu Rabbi isinitti haa qabu. Dhiira haadha manaa isa ati haadha manaa isaa ta'uu, ati qabeenya isaa ta'uu, ati jiruu isaa ta'uu amaneetiin si bulfatu Rabbiin sitti haa qabu. Rabbiin sitti haa qabu. Dhiira gaafa isatti heerumtellee deemtee akka sarratanyaati hojjettuu miti. Dhiira gaafa isa heerumtellee ati rarraateetuma kaatee ala keessa fiidduu miti. Dhiira gaafa isa heerumtee hinjetti ati kabajamtee siree irra nagayaan ciiftee. Jaartii ebeluuti siin jedhanii yoo ka qara hin uffanne uffattee, yoo ka qara hin dhiqanne dhiqattee, yoo ka qara hiriyyoota tantee keessa gabbaatee mudhanne hiriyyoota tantee keessa gabbaatee mudhattee jettu Rabbiin sitti haa qabu. Dhiira akkasii Rabbiin sitti haa qabu. Dhiira haadha tee kabaju manatti. Dhiira abbaa kan kee kabaju manatti. Dhiira yoo ati dadhabde dadhabbiin isaa dadhabbiin tantee ta isaa. Yoo ati rakkatte rakkoon kan kee ta isaa. Dhiira hammeenya sirraa hin feene. Dhiira gizee ati akkana gootee shaashii naqattee tana sirraa ol siqxe screenshot. Gizee ati akkanatti networkiin si qabe screenshot. Gizee ati ol kaatee dhaabatte screenshot. Gizee ati qaama qullaa argite takkumaayyuu hin jiraa miti, diqqoma hagatti matana, bakka hagatti matana wanni jenne mee lubbuu bakka. Rabbiin dhiira akkasii isinirraa haa qabu. Wallaahi, dhiira akkasii Rabbiin isinirraa haa qabu. Dhiira akkasii Rabbiin isin hin badhaasin. Wallaahi, ilmi namaa jechuun ilmi namaa addunyaa kanarra haga jiru dhiirrinis dhalaanis homa lamatu gadhaaba. Abbaan manaas yoo jaartii gaarii manaa qabaate gadhaabata. Jaartii san biratti yoo ilmoo qabaate gadhaabata. Bar dhiirti tun ebelu dhiiraa ka jedhanii amma ati dhiiraa amma dhiirti dhiirummaan isaanii ta siree irraa bichaa miti. Jala san jaldeessillee, lukkuunillee, harreenillee homa gootii bar. Wallaahi, dhugaa isiniin jedha. Ilmi namaa dhiirummaan isaa, Nasru, welcome qaalii koo. Ilmi namaa dhiirummaan isaa siree qofaa irraa miti. Anamma yeroo tokko tokko yoo atillee amma dhiiraa dubartiin gizee dhiiraan jettu, dhiirri bakka focusii isaanii fuudhanii garan fidan, garuma siree irraa san fidan. No, sanii miti. Dhiirummaa jechuun kan kee hangam ati jaartii tan ta'e irratti responsibility qabda. Hangam jireenya kan kee irratti responsibility qabda. Hangam confidence qabda. Argitee, hangam waan ijaan argite qofatti amanta. Hangam waan gurraan dhageette bichaa fudhattee mana kan kee diidda. Amma ka jaartii ufii tan irra ebeluu waliin akkas taate jaartiin isaa jedhaniini, jaartiin isaa bara ebel kiyyee ekeliyyee waliin akkas taate jedhanii jaartii ufii tana garee qiq godhu jira. Qiq. Hangam ati waan ijaan argitetti amanta. Dhiira jechuun sani malee dhiirummaa sana irraa kan hundaa'u jechuudha. Dhiirri xiqqoo hin qabdu. Gabaabas ta'ii wayii, dhiiras ta'ii wayii, maalis ta'iiti. Dhiirri diqqeenna hin qabdu. Ijoolleen horii keessa ooltullee homa gooti. Kallattii kamittuyyuu dhiirri diqqeenna hin qabdu. Kana waan ta'eef ani akka wallaalummaa kiyyaatitti dhiirri illee ebelu dhiira kan jedhamu dhiira dubartii mana keessaa zaqqii isaa jabeessitee mana keessaa gadi baafte. Dhiira dubartiin mana keessaa powerii itti horte. Dhiira dubartiin mana keessaa bahi dhaqi du'aatis, bahi dhaqi bakka cidhaatis, bahi dhaqi bakka waa galteetis, akkas godhi, akkas ta'i jettee dhiira dubartiin mana keessaa push goote malee jechuudha. Marteetiin jechuudha, akka dhadhaatitti mana keessa ol keettee miti dhiirri jechuudha. Gani gaafa jaartii jabduu mana keessaa qabaate qoma fudhatee dubbatee ka'ee gara manaa gala. Gaafa jaartii jabduu mana keessa qaba, qabeenya guddaa mana keessa qaba. Qabeenyi guddaan ilmi namaa jechuudha doolaaraa miti. Qabeenyi guddaan ilmi namaa jechuudha yookaan manaa miti. Fardaa miti, makiinaa miti. Qabeenyi guddaan ebeluu kan jedhamu haadha manaa bareedduu, haadha manaa kabajamtuu, haadha manaa eenyummaa abbaa manaa ofiitiin boontu. Argitee, tan gizee inni baheef gizee inni hin jirrellee akkuma waan inni mana jiruutitti uf kabajitee sodaattu. Sani jechuudha qabeenya jechuun. An akkasittiin beeka, isin ammoo akkamitti akka itti beektan ani hin beeku jechuudha. Abbaan. Dubartiin takka mee fakkeenya maal ilmoo dhaluu bichaaf heerumti? Ilmoo dhaluu bichaaf heerumna? No. Yeroo gaafa heerumneet hin jenne abbaan manaa keenna sun waa hedduu irraa nu ittisa. Nama qalbiin tee tun anumaa isin afoo taa'u tana jechuudha. Osoo heerumeeti wanni dubbadhu, wanni ani asirra haasa'u hundi guutuudhaan hin dubbadhu. Onnee guutuudhaan haasa'u. Soda jira. Gatii single ta'eef amma asirraa barrrr jedhee haasa'u, waan arge haasa'u, dhagaallee wali cabalaqeetiin haasa'u gatii single ta'eef. Osoo single ta'uu baadhee hoo, wuy maal naan jedhin, wuy akkas naan jedhin, yeroo ol ka'u laallata, yeroo dubbadhu laallata, yeroo waa hedduutu jira. Gaafa heerumanii jedhan, gaafa bultii jala gayan, ijji namaa tunis, qaamni namaa kunis, wanni hundi lash nama jedhaa dhufti, lalash. Amma fedhallee haa ta'u abbaan hayaatuma dhufta. Soddaa jira, soddaati jira, obboleessa isaati jira, obboleettii isaati jira. Ka biraa hafee obboleettii isaa saalfatta. Ka biraa hafee soddaa isaa saalfatta. Ka biraa hafee gosa isaa saalfataa dhuftaa jechuudha. Gaafa heerumu. Kanaaf heerumni waan gaarii. Garuu heerumni heeruma dharraanee heerumnee nu haa didu. An sanumaan isin hin jedha. Heeruma dharraanee heerumnee rarraanee. San bichaa Rabbiin nu haa didu. Ta heerumanii rarra'an takka Rabbi nu haa didu. Ta takka dhalanii akka kuruphee fiigan san Rabbi nu haa didu. Heerumtee barta ebelu, maashaallah, heerumtee. Eegasii namuu inuma heeruma kaa. Gaafa ammoo xiqqoo jedhaniitiin jedhani. Gaafa ji'a 8 yookaan ji'a 9 geette, muyyatti yoo dabalu san sokkee dhufee jira jedhanii bar mi'a jedhan dhabee nabee. Qaaqa jechuudha. Abba dhiira takka gaafa jaalatte usuma itti hin heeruminiin duratti macooya isaa akkana miicci akkanatti. Usuma itti hin heeruminiin duratti. Hin ariifatin, nikaa godhachuuf hin ariifatin, nikaan waan guyyaa takkaati. Nikaani waan guyyaa takkaati.